الحمد لله كنا لنا لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Praise and gratitude be to Allah, the cherisher and the sender of the world. Peace and blessings be upon Prophet Muhammad, his family, and his companions, and those rightly follow them. We pray to Allah, the Exalted, to keep us on the right path which has guided us. I welcome all of you with the salam greeting and the greeting of those paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah. Namni chaarjii waan fixatee dadhabee bakka nu ga'e jedhe fakkaatame. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyuu kiyya ምናልባት ከብዙ ቦታ ከርቀት ቦታ የመጣችሁ ውድ ወንድሞቼ እናንተንም ያው እስላም ማለት የልዩነት መገለጫ ቦታ አይደለም፣ የአንድነት ቦታ ነው። አልሐምዱሊላህ ረቢ እስላሙማን tokko nu taasisee kalimaa laa ilaaha illallaahitiin walitti nu qabee iddoo kana keeysatti ummata ammallee kalimaa jaalatamtuu international way of civilization mallattoo qaroominnaa ta guddinnaa ta hayyummaa ta namummaa rabbi islaamummaa san nuu kennee asitti walitti nu qabe galateeffannaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nama rabbi aare malee kun faaruu rabbi hin dadhabu mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Osoo aniin isin dhaboo miskiinni kun ለአንድ ቀን የግብዣ ፕሮግራም አድርጌላችሁ የሁለተኛው ቀን መጥቼ አሰላሙ አለይኩም ብል የእናንተ ሰላምታ እንደዚህ አይነት አልነበረም። ለምን ያ ደንበኛችን መጣ ማሻአላህ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላህ ይላል የሰው ልጅ። ግን ያው የጀነቱን ሰላምታ አረሱሉ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ላ ተድኹሉ ልጀነተ ሐታ ትኡሚኑ ወለን ትኡሚኑ ሐታ ተሓቡ አወላ አዱልኩም ዐላ ሸይእን ኢዛ ፈዐልቱሙሁ ተሓበብቱም አፍሹ ሰላመ በይነኩም አሉ ረሱል ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም። Jannatan seentanii amantan malee hin amantanillee wal jaalattan malee wanti jaalala isinii fidutti isin haa akeeku jedhanii nagaha jidduu keessanii facaasaadha rasuulli alayhi salaatu wassalaam። ጀነትን አትገቡም እስከምታምኑ ደግሞ አታምኑም እስከምትዋደዱ ውዴታን ወደምታመጣላችሁ ወደ ሆነች ነገር ላመላክታችሁ ብሎ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሰላምታን በመሃላችሁ አብዙ አሉ። እኛ ግን ሰላምታ ዛሬ የሰው ልጅ ምን እያደረገ ነው? የሀብታሞች ሰላምታ፣ የድሃዎች ሰላምታ፣ የተማረ ሰላምታ፣ ያልተማረ ሰላምታ፣ the civilized greeting፣ the educated greeting፣ non educated greeting እያልን ነው። ሀብታም ሰው ሲመጣ አሰላሙ አለይኩም ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላህ ወበረካ ብለን ትንፋሻችን አጥሮ ማናገሩን እስከሚያቅተን እንመልሳለን። አንድ በአላህ ያመነ ሙእሚን ይመጣና አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ osoo nuun jedhe ወአለይኩም ሰላም ብሎ namni martinuu cufee biraa deema። ለምን? በራሱ በዘንዳ ያለውን ብር ስለሚያስታውስ የጀነቱን ነገር ያስረሳዋል ማለት ነው። እኛ ግን እስላም ሰላምታም ስንጠያየቅ የሆነ ዋጋን ይዘን ነው ማለት ነው። እስቲ ያልሰማው ሚስማ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ማሻአላህ። ከዛ አስቀጥለን የሆነ ምሁር ምንድን ነው ያለው? Like ዶክተር ዛኪር ናይክ የዓለም ምሁራኖች thanks to Allah who created us in different region but with the same religion. Faaruun ka rabbii aalamaati labbii naannoo garaagaraatiin nu uume from Bale, from Arsi, from Jimma and some different other country. Difference in country, different in region, the same in religion jetti faaruun addunyaa. Faaruun ka rabbal aalamiinaati rabbii halluunillee adda nu godhe, ka naannoonillee adda nu godhe, ka iddoo dhalootaatiinillee adda nu godhe, ka hiree kennaanillee adda nu godhe, ka islaamummaa walitti nu qabe. That is why they have said, thanks to Allah who created us in different region, nation, nationality, color, with the same religion. Faaruun ka rabbal aalamiinaati rabbii halluun adda nu godhe islaamummaa walitti nu qabe jedha. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee alhamdulillah jedha. ልክ አልማዝ ጨረሴ ቴፕ እንዳትሆኑት namni bara faaruu bira geennaan amma ustaani seenaa addunyaa tanaan beekan namni yoo du'aayii godhaniif illee yoo salaama gaafataniif illee nagarochuun qayyiroo የሰው ልጅ ለምን ሰልጥነዋልና yoo salaamallee gaafatan lashi takkatuu du'aayii የሚደረግለታል። እናንተ ተማሪዎች straight A ያድርግላችሁ አሚን። ገበሬ diqqoma qotii guddaa galchi አሚን። ነጋዴ ከትንሿ ኪዮስክ ወደ ማከፋፈያ አሚን። Rabbi jannata si haa kennu jedha lamini keessaa qabdee bara. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Zuwaayee, Adaamii Tulluu, Bulbulaa, warri naannoo taatan mul'ummaa keessa achitti xiqqoo isin barbaada. Wal keessa gootanii bara. Kanaaf addunyaan kallattiisan keessa jechuudha. Mee insha Allah warri sagantaaf yaa'u illee ka yaa'u soma yaa'u numaraa warra milkii Rabbi nu haa taasisu. Maaliif jennaan, we cannot, even though we do have two legs, kallattii lama qabaatuu danda'anii, luka lama qabaatuu danda'anii, qalbiin lama hin taatu. Namni wal keessa amma harkaa badde beeytan. Tunillee lixu na jalaan deebitu, carraan tunillee diliin na waamtullee ta sagantaa tanallee olixe. Indeet inshallah na I have to choose the best, choose the best, leave the rest. Ati ka filatte filadhu, Rabbi nu maraa nu haa milkeessu. Maaliif jennaan, anam wanni jechoo barbaade, abbaan diinillee, alhamdulillah, we do have many scholars, hayyoota hedduu Rabbi nu kenne. ብዙ ምሁራኖች በመሃላችን አሉ። እስልምና ግን የአንድነት መገለጫ፣ the unity, the universal, the civilization, the means of achieving to Jannah and to be successful in this material world. Ganda addunyaatti illee waan ittiin milkaa'an, ለአዱንያ ስኬታማነት፣ ለጀነቱ የመንገድ ማውጫና ለጀነቱ መንገድ መግቢያ ወይም ደግሞ የጀነቱ ገመድ የሆነችዋን እስልምና አላህ ሰጥቶን፣ እንደዚህ አስውቦን፣ የመልክ ልዩነት ሳይገድበን፣ የቦታ ልዩነት ሳይገድበን፣ በከሊመቱ ላኢላሃ ኢላላህ አንድ ላይ አሰባስቦን አላህ እዚህ ጋር አስቀምጦናልና እስቲ አሁንም ደግመን አላህ ልናመሰግነው ይገባናል። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን፣ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። Kanaaf abbootii kiyya, anamma qalbiin namaa yoo akkana ol keessa deemtullee xiqqoosi switch on cufaa diqqaate osoo hin ta'in, yoo qalbii wal keessa taate namaan dhagaamu. Kanaaf inshallah nama waa guddaallee isinin jechuun barbaadu. Alhamdulillah, hayyoota hedduu Rabbi nu kennee jira, islaamummaan Rabbi walitti nu qabee jira. Addunyaa tana keessatti ilmi namaa kun qooda gara garaatti jira. Wanni guddaan anamma isinii dhaamuu barbaadu maalidha? Qooda moobaayilii tanatu kallattiiwwan afurii qaba. ይህንን የሞባይሉን ሁኔታ ስናይ ብዙ ነገር አለው። አንድ ሲም የለውም። ሲም የለውም jechuun ሲም የለውም። አንዳንድ ሰው አላህ እስልምናን simii isa dhoorgate, maqama bareeda Faaxima, Khadiija, Muhammad, Ahmad ka jedhu kana Rabbi isa dhoorgate. Lama wal bira mijjaa'u bara. Qooda ilma namaa kana keessatti akkuma amma ilmi namaa jedhu, gariin namaa siimii dhabe, gariin namaa qafoo, kun ammoo ka siimii ta'e qooda bira. Nama Rabbi islaamummaa tana maqamaa isa dhoorgatee jira, maqama bareedaa Muhammadin, Faaximaa, Khadiijaan Rabbi isa waamsisin. Kana jechuun maal jechuun? We call them, they are out of the sim. Nama siimii yookaan simii bareedaa Rabbi isa dhoorgatee jira. Irra hedduun ilma namaa ammoo siimii illee ima qaba, qafoo dhabe. Qafoo jechuun qalbii diin Rabbi ittiin fudhatu. የአላህን ዳዕዋ የአላህን ቃል የሚሰማበት ልብ አጣ። Amma addunyaa tanarratti maaltu bira beeytanii? Wanna CD tokko jira. Once use and throw CD ka jedhamu tokko jira. ተጠቅሜ ጣለው ka jedhan tokko. Takkatti ma itti horaaban lamuu achi yoo irraa haquun hin danda'amu, achumaa bada. Siimiin gariin maali jennaan, use again reusable CD የሚባል አለ። Reusable means you can use it once and then you can repeat it many times. Waan duraanii itti horaabdellee irraa hattee waan biraa itti horaabda. Nama qalbiin isaa galgala ganamni isaa muuziqamaan Rabbi isa guutee irraa haquula qalbii isaa dadhabee jira. Allahu akbar! Maaliree jennaan, itti himnaan hin fudhatu. CD isaatti waan badiitiin horaaban. Ajaa'iba, warra sirbu kana waan jedhu dhageettanii, ህይወቴ ነሽ ምናምኔ ነሽ ቾኮሌቴ ነሽ መጀመሪያዬ ነሽ መጨረሻዬ ነሽ jedhee biraa bu'a። መጨረሻዬ ነሽ jechuun taganda akiraa ወዘወጅናሁም ቢሁሪን ዒን ከረቢን jedhu sana kan qabne qalbiin isa beette, አይ እኔ ሌላ አማራጭ የለኝምና የአዱንያውም የአኪራውም gilibbaaciin an qabullee, የአዱንያውም ያንቺ ነሽ የአኪራውም አንቺ ነሽ jechuu isaati. Adaa Rabbi oofee oofee dhugaa nama dubbisa. ህይወቴ ነሽ ምናምኔ ነሽ ቾኮሌቴ ነሽ መጀመሪያዬም ነሽ ለአኪራ የለኝም መጨረሻዬም ነሽ jedhee nama garii Rabbi irraa sabuus. Nama osoo macarrashaa san qabatee macarrashaan isaa badee Rabbi isaatti wal gahutu jira. Nama garii Rabbi akkana isa godhe. Nama garii hoo qooda akkamiitti qoodannaan, siimiilleen qaba, qafoolleen qaba. Irra hedduun nama yookaan nuti amma laalluu kun maal ta'e jennaan, dingaay isaattu forged. ድንጋይ forged beeytani? ሞባይል ድንጋይ forged እንትን ድንጋይዋ forged የሆነች ሞባይል እንዴት ነው የምትኑ? ሰው አምጥቶ እንዴ ሞባይል እኮ በቃ ቻርጀር የላትም ብሎ ሰው ይሰካል። Yoo inni itti sakkau daqiiqa 5 illee osoo hin turin baatirii full jedhan. እንዴ አሁኑኑ ቻርጅ አድርጌ አይደለ እንዴ፣ ከመቼው ሞላ jedhee namtichi irraa fuudhee bilbila ta'e, baatirii low, baatirii low, gona shutdown, shutdown jedhe qaata irratti cufe osoo asii gadi hin siqin. Nama diiniin isaa haxirii masgiidaa kana gadi san baafnetu jira qooda Rabbii keessa. Asumatti mirqaanee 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 mirqaanee. ምን አለበት እንደው አሁኑኑ ሞቼ ወደ ጀነት ቢገባ ላ ኢላሀ ኢለላህ አላሁ አክበር ያው ሲገባየት እንጀር እንዴ ቅድም ሼኪ ስላሉ ነው እንጂ እኛ እኮ በቃ ነገሩ እንደ ሙዚቃ ጥሉ እነሳቸው ስላሉ ቀስ ተብሎ ነው። ወላሁ ገፉሩ ረሂም አሉ። ሰማን አይደለ? እንደገና አቹማ ጅጅረታ bara ofiyyuu daawaa ofitti godha. Shayxaani fuudhee gurra isa buusa, inni ammoo daawaa godhataa deema. Nama qooda malee akkasii mee numaraa Rabbi akkas nun taasisin. Amma maali jennaan namoottu maal jedhe dhageessanii ani wanni guddaan qooduma hagattii tanaa teenne ka ustaanii du'aa nu godhe yoo qalbiin teenna ka Rabbiin toltu taate እኛ ልባችን አስተካክለን በአላህ አምነን እስከመጣነው ድረስ የሆነ ነገር ይዘን እንደምንሄድ እርግጠኞች መሆን መቻል አለብን። በቃ we have to be sure of that። እኛ እርግጠኝነት ካለን የረቢ keenyatti amantee ወቃለ ረቡኩም ዱዑኒ አስተጅብ ለኩም ጠይቁኝ የፈለጋችሁትን ነገር እሰጣችኋለሁ ነው አላህ ያለው። ነከረጣ ሲኒ አዋዳ ረቢ fixadhee nutti hin himne homa rabbi hin fixanne jala jirraa bara addunyaa dhadha maabiraatii kanamaa cinqamti beeytin maabiraatii mootummaa ammaa balleessa እኛን ስለጠላን ነው jedhe gariin nama አይደለም መንግስት እኛን ስለጠላ አይደለም ሰው ስለበዛበት ነው irrakkate yoo bishaan qaqqannasee jedhu the majority if the supply increase, the demand decrease ka jedhan tokko economics keessa jira, vice versa keessa jira. Yoo namni guddateetin jedhe rakkata mootummaan dhugaa qaba, laakiin ammoo karakkoo hin himanne mootii alamaa qofa maali fedha aduu tana osoo nu maal goonaree bishaan illee qannasee gana haga giddibii biraa gaddamnuuf aduun tun dhuduu hin dhumatti. Kanaafu carraadhaan isinii ibsina amma yeroo keessanii miti adda Afrikaa ibsina yookaan ammoo adda Ameerikaa ibsina jedhee odoo karabbi nurraa dhaamsu taate silaa salphinni addunyaa fi akiraallee eessa keenya garagallame. Warrummaan guddate yoo ifaanillee ka hojjetu nu waan hojjennu hin qabnu. Islaamummaa akkanaa sana Rabbi nuu kennee garii namaa maal isa godhe Rabbi jennaan maqaallee bareeduma qaba. Qafoollee ofii gunoo da'waallee hima dhageeffata. Ofii wanni inni ta'e ammoo foorjidiidha. Foorjidii ta'uu isaa kana yoo itti himan hin mirqaan. Yoo biraa achi namni sheekaa lixees hin jedhachumaan garagala. Baallebat boota hin mallesan. Namtichatu maal jedhe raddaaticha qaxarate antee raddaatisti wuradinaa goommaa'uun cheekaa dirgoodhe. Gabbu goommaa dhakke jennaan inni ammoo waa'ee kanaan beeku sila goommaa minim aawqim gabbee takka lama sadii afur jedhee oddeebeeti. ሹፌር እኔን አራቱን ጎማዎች አሉ ጀ አራት ጎማን አባት ይጥፋና እኔ አራቱን ጎማ አይደለም ያልኩ የተነፈሰና ያልተነፈሰውን ኢቢ አልኩ እንጂ አፉሪ ምት አማ ማል ደ ጀናን አኒን isna foda badhulle kuno yoo laaltan bareeduma jiralle kuno hin mudhadhalle masha Allah ima dubbataa jiralle, laakiin ammoo nama bokka'eef nama hin bokkaane Rabbitu beeka keessa isa. Nama Rabbiin toleef nama Rabbiin hin tole bara namni martinuu hadha bareedama namaan jedha. Even the majority of the humanity, many of the people may be measured as a beautiful person. Bareeda namni namaan jedhe nu maraa mee warra bareeduma Rabbi irraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Lamini moo amini mee Rabbi nu haa taasisu. Ajaa'iba bara ta jannataa isinii kadhataa jiraame osoo ta birrii taate amma namni martinuu birrii 10 10 asii galaa osoo ይሄ ሼኪ ሙድ ያላቸው ሼኪ ነው። ለምን ጀና ስለ ብር ነው የጠየቁልኝ አሚን jedhan። እሺ ረቢ ጀነተ ሲያከን አቦሜን መራ ረቢ ነው ሐሚል ከስ inni biroo maali jennaan siimiin mallee qafoon mallee ድንጋዩም ኖርማል ነው ያለው ሂሳብ ቀሪ ግን ሂሳቡ አነስተኛ ነው። yoo inni rabbal aalamiin bilbilatee yaa rabbi jannata sirraa barbaada, yaa rabbi fuudha gaarii sirraa barbaada, yaa rabbi fooqi sirraa barbaada, yaa rabbi jiru gaarii ጥሩ ህይወትን ካንተ እፈልጋለሁ፣ ጥሩ ሚስትን ካንተ እፈልጋለሁ፣ ጥሩ ልጅን ካንተ እፈልጋለሁ ብሎ ለመደወል ሲፈልግ ምን እያለች ነው ሞባይሏ? ያለው ቀሪ ሂሳብ አነስተኛ ስለሆነ ተጨማሪ ካርድ ገዝቶ ይጠቀሙ ይላል። inni oduun qabu bar rabbi maal isaan jedhaa jira? وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم መጀመሪያ የፈለግከውን ነገር ለማግኘት ለእኔ ታዘዝ jedhe rabbi. Waan barbaaddu argatuuf dura rabbiin buli naan buli jedhe rabbi. Nu amma maali rabbii wodhamnee dhageettanii? Rabbii wodhamne jechuun lolatti baanee miti. Wanni nu taane rabbiin maal jedhaara? Lukaallee kunoo caammaan qabu argaata. Jaakkeetti illee qabu argaata. Baradheellee maasterii fiduu heda argaata. Fuudheellee intala bareeda fuudhee heda argaata. Ilma gaarii barbaada argaata yaa rabbi nuu kenni jennee. Rabbi maal nuun jedhe? Taati jette tana mara argatuuf dura naa buli nuun jedhe. Luka qullaa dhufee si salaataa? በባዶ እግሬ ነው እንደ መጥቼ የሚሰግድልኝ? በእግሬ ነው እንደ ዳዋ ብዬ የምዘዋወረው? መጀመሪያ መኪና ግዛልኝ፣ መጀመሪያ ሱዙኪ ስጠኝ፣ መጀመሪያ የፈለግኩትን ነገር አሟላለኝና achiin booda waan salaatamu እስከ አፍንጫ ነው የሚሰግድልህ jennee nasmatti ረህማን ሆንልህ እስከ አፍንጫ ለማግኘት ግን መጀመሪያ ለእኔ ታዘዝ ነው jedhe. Teennatti hamoota rabbiitu ta'a. Mee warra rabbii bulee argatu rabbi nu haa taasisu. yaa rabbi nu taasis, yaa rabbi nu taasis. እኔ ማለት የፈለግኩት wanni guddaan akka addunyaan hadha moobaayiliin maal jette dhageettanii? ሂሳቦን ለማሙላት አንድን ይጫኑ jennaan ሂሳቦን ለማሙላት ሰላትን በጊዜ ይስገዱ። الرسول عليه الصلاة والسلام hojiiwwan gugurdoo keessa ከትላልቅ ስራዎች الصلاة على وقتها። የሰው ልጅ አሁን በአዱንያ ላይ ያለው የሰው ልጅ እንዴት ነው? ሰላተ ሸኒ dhiisuun illee hafe am dur maal jedhan ekele እኮ አይሰግድም ነው የሚባሉ። አሁን ያቺም ቀረ። namni keenya amma shanilleen salaatu shanilleen dhiisu አምስቲንም አይሰግድም አምስቷንም ደግሞ አይተውም። itti citeellee salaatuንም አይተውም። Nama islaamummaa tana zuuriif asrii warra sheekotaan qarqaaraa leelaa hunda raasaachos gadu jedhee nama dhiiseeftu jira. Gariin namaa magariiballeetti sii cammaraa subiinaa ishaa የሚባል ግን አልቀበልም nama jedhe jira. Bara partially fudhanne ila goommaa fanadda'eef kan fanaddaaneef ka bokka'eef kan bokkaane amma measure yoo irra kenneet hin jennu, when we come to the evaluation, we can get our result. Yoo gara madaalli seennu ammaa gatii kenna argan. Nama subii hin dandeenye jira, subii hin danda'u jedhe. Bara alarmiillee amma addunyaa tan alhamdulillah rabbi waa mara nurraa fixe. Duri yeroo hirriba fa'atu nama dabarsedhaan, amma alarmiin guute, moobaayilli guute, namni galgaluma maal jedha beektani? Ka ishaa'illee sagade, wallaahi an subii hin deebu jedhee galgaluma murteeffatee deema. እኔ አልመለስም ይላል። ሱቢ ወደ መስጊድም አልመለስም፣ ተነስቼም አልሰግድም፣ ጥናት አለብኝ፣ easy busy ነኝ። Osuma si'achi jedhu kanaan bulee I have to study hard in order to score good grade jedheetumaan Rahmaan biratti scaleiin isaa gad bu'e. Nama hedduu scaleiin isaa gad bu'e. Guyyaa akkana kiiloon nama hedduu gommaan isaa keessaa bokka'e. Qotee bulaan illee maal jedha jennaan, namni sheekatu dawaatti godha zuuriin salaatu jedhan qotee bulaa. Amma maal jette ayyoonni teena dhageettanii, salaanni shanii waa shanii jabeetti. Zuuriin qotee bulaa forged if normal dabeetti adda baasetti. Maalin jennaan, gariin nama sheekonni waan qonnan beekneef malee yeroo qonnaatiin ganaa qotilee gadii kanuun jetti jaw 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 osoo jedhu rabbiin chaw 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 addan jedhe keessaa gala. Islaamummaa keessa nama hedduu keessaa gala. Feetee keessaa galee bara cinoo ይሄዳል። Kun ammoo asriin eenyu dabennaan የ forged ነጋዴና የ normal ነጋዴ መለያው አስሪ ናት። አስሪ ሰላት ወላሁ ገፉሩ ረሂም ነው። አንዴ ሁኑ ሰብሰብ ሰብሰብ አድርገን ማሻአላህ ቤታችንን ደርሰን ማዝጋት እንችላለን። ችግር የለም። Osuma jedhu rahmaan isaatiin addaan gala jedhe. Magariibni dubartii forgediif nagaa adda baasadhan. Ijoolleen illee alaan galle, isaa illee elmanne, hoolotii illee akkas hin goone, qocoollee garan hin jenne, fardallee akkas hin goone, wakaza wakaza osuma jettu jidduma lamaan keessatti rabbi isiitiin wal jedhan. Forgediif normal adda baasadhan. Ishaa'iin hoo jennaan, badamuu caamee guyyaa deemaa oolle, dadhabne, hojiin tokkollee nu ajjaa'isi, xiqqoo silim jedheetumaan dhufaa jedheetumaan keellaa rahmaanii bira dabreetumaan rabbi isaati walgaa jedhan. Subiin eenyu dabe jennaan, dargaggeessa keenya kanaa dabe jedhan. Maal taane amma jennaan, subi halkan hin axanna'aa, haga sa'aatii 8 axanna'aa, ወደ subii አካባቢ ሲደርስ እንቅልፊin nama qaba, achumaan gachiisee rabbi isaati wadhata. Akkanatti goommaan keenya nu badee bara mee rabbi nu mara nu haa tolchu. ሁላችንም ወደ normal የምንቀየር ሰዎች አላህ ያድርገን። ለምን አሚን ያ ረብ ኑ ታስስ ያ ረብ ኑ ታስስ። አሁን ጥያቄውን አጠያየቁንም ራሱ አቻልንበትም። Kanaaf አዱንያን ሂሳቦን ለማሙላት አንድን ይጫኑ ጀናን ሂሳቦን ለማሙላት ሰላትን በጊዜ ይስገዱ። ቀሪ ሂሳቦን ለማወቅ ጀናን ቀሪ ሂሳቦን ለማወቅ ዘካ ያውጡ። የይለፍ ቃል ለማጠየቅ እናን የይለፍ ቃል ለማጠየቅ ቁርአንን ይቅሩ። የጠፋቦትን መስመር ለማዘጋት አራትን ይጫኑ ጀናን የጠፋቦትን መስመር ለማዘጋት ተውባ ያድርጉ። ያ አዩሃ الذين ረቢ ማ jedha? ያ አዩሃ الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا። ጥርት እጥን ምጥን ያለችን የአላህ የሚወዳትን አመላለስ ወደ አላህ ከተመለስ አላህ ወደ አንተ ይዞራል። رب الرسول عليه الصلاة والسلام ما أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفس ذكرته في نفس، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا. That is the bound double double double. Yoo ati gara rabbii kan keetii khayriin garagalte, rabbi illee rahmata ofiitiin sitti garagal. If you turn your face to Allah, Allah will face to you with the doubles of that his mercy. በአላህ ረህመቱ እጥፍ እጥፊidhaan rabbi sitti deeba. Maal taanennaan dudda itti garagalleet addunyaa fuuna jennee dudda irraa garagalle. Dr. Zaakir Naayik waan jedhe dhageettanii, waa'een saayinsii illee quraanuma keessa dhageettan, waa'een joogiraafii illee quraanuma keessa jirattan, waa'een history illee quraanuma keessa jirattan, ummatuma islaamaa kana maaltu duuba deebise jedhe. Look what they have asked. ስለ ሳይንሱም በቁርአን ካለ፣ ስለ ጂኦግራፊም በቁርአን ካለ፣ ስለ ሳይኮሎጂም በቁርአን ካለ፣ ስለ ፊሎሶፊም በቁርአን ካለ፣ ሙስሊሞቹም ከቴክኖሎጂና ከምጥቀት ከእውቀት ወደ ኋላ ምን ጎተታቸው jennaan, quraana rabbiittu sila afon nama baasa. Waan afon nama baastu jarri dhiiftee irraa dheessinaan rabbi addunyaa fi akiraallee duubatti isii deebise jedhe. That is why. Allahu akbar. በባዮሎጂ በኬሚስትሪ ጥናት በ maths እና በሲቪክ ሳይኮሎጂ addunyaa baranneeti miti addunyaa fi akiraallee afotti kabaan maal qabannee jennaan, quraana rabbal aalamiinaati. Kanaaf namtichi wayii waan jedhe dhageettanii, thanks to God who have sent this Quran, but the Muslim Ummah didn't read. Those who have read do not understand. Those who have understand cannot put in implementation or in practice. Faaruun ka rabbiiti ka quraana buuse ummata islaamaa hurri itti buuse. Bara amantii biraati namtichi. ምስጋና ለፈጣሪ ይግባው ቁርአንን አወርደው በሙስሊሞች ላይ ውዥንብርን ላወረደው ፈጣሪ አለ። እንዴ ምን ማለት ነው? ቁርአንን አወረደ ውዥንብር አወረደ jechuun maal jechuun? Yoo namni dhibbaa jiraate 50 quraanaan odoo waliin qabu jedhe, እንግዳ ናቸው ለቁርአን። 100 ሰው ካለ 50ው ቁርአንን አያውቅም ማለት፣ ግማሹ ቁርአንን አያውቅም። ስንት ሰው ይቀራል? 50% ይቀራል። 50%iin beettullee tafsiiran beettu, hiikan beettu jedhe, maanaan beettu jedhe, isiin galle jedhe. 50 100 ካለ ግማሹ ቁርአን ይቀራ፣ የቀሩትም ፍቹን ማዕናውን አያውቅም። ስንት ቀራ? 25%። 25% naftellee wadhakkaan isii osoma lubbuu ufii wajjin taaggaltu Rabbi ammallee Qur'aana hojjetu isii dhorgo jedhe. Hadith mean that each and every Muslim read the Quran, understand it, put in implementation the rule and the regulation of the world become the Quran itself. Osoo namni marti Qur'aana dubbise, osoo akka dubbiseen nama maraa gale, osoo akka galeen hojii jijjiirani, silaa seerrummaan addunyaan tun ittiin bultuyyuu Qur'aana Rabbal Alamiina ta'aa ture jedhame. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ቁርአን kana bara እኛ ምናልባት አልተገረምንበትም እንጂ የረሱልን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ቅራአቲ ሰምቶ ጅኖች የተገረሙበት ነው። ኢና ሰሚዕና ቁርአናን አጀባ يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Who says this? The jinns. እነዛ ጅኖች እኮ የረሱልን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ቅራአቲ ሰምቶ እኛ እኮ ምን አይነት ተአምረኛ የሆነ ቁርአንን ሰማናል። The miracles of the Quran that everything surprises you. ሁለመናው የሚያስገርም፣ ሁሉ ነገር የሚገርም የሚደንቅ የሆነ ቁርአንን ሰማናል። እነማ? እነዛ ጅኖች። እኛ ግን ገረመን? ፊዚክስ ነው የገረመን፣ ድራማ ነው የገረመን። Dargaggeessa keenya kan osoo gaafatani amma እዚህ ሆኖ ያላለቀሰው በምንድን ነው ያለቀሰው ታውቃላችሁ? በራ takkaan fixannee takkaan booyuu dinne በሆነ ነገር እምባችን ስለጨረስ በዚህ እምባችን አልመጣናለን። በምን በሉኝ? ድራማ። እከሌ እኮ እኔ ትላንትና የሆነ ድራማ አይቼ አቤት ሲያስለቅስ፣ አቤት። ምንድን ነው? ድራማ ነው። ስለ ምንድን ነው የሚያወራው? ስለ እናትና አባት ነው። Inni boo'eef haadha abbaa fi miti bar wanna isa boochisetu jira። እኛ በድራማ አለቀስን እንጂ ለአላህ ቁርአን ብለን መች ተገረምን? መች ተደነቅ? Yoom ittiin nu dinqisiise? Yoom ittiin boonne? Yoom imimmaan nurraa bu'e? መች አነበብን? አላየንም። Irra hedduun nama yookaan amma bara salaata salaatu anumaa isinafoo dhaabatu kana ከፋቲሃ የሚያውቀው አሚንን ብቻ ነው። Namni yoo salaatu ወላዳኒን amin haga Faatihaa olii kaasee haga waladdaanniini daqiiqaa irratti hin fixatin bootaan inni shaddaa kibdaa maali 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 qaraatiillee itti sirreeffatu amiin irratti namni achi bara tokko waan jedhe dhageettanii namni waladdaallin jedhee shan amiin jedhanii gabaabsinaan sheekotama akkana nu gootan jedhe ሼኪ ለምን እንደዚህ ያደርጉናል? እኛ እኮ የመጣነው ለቺ አሚን ነው jedhe ኖኑማ nu manaa baanee dhufneefu amiini tana ho'isuufi jedhe nama bara qoota akkanaatiin keessa galu jira. الله أكبر الله أكبر። ማለት የተፈለገው ኢንሻአላህ ሁላችንም ወደ አላህ ስንመለስ mee deebii gara Rabbii kanatti qulqulluu haa deebinu። Adda nuti Rabbii deebine በዚህ ሰዓት ነው እንደምትመዘገቡ? በቅዳሜ ቀን ሰራተኞች በወጡ ቀን በ11 ሰዓት ላይ ነው እንደምትመዘገቡት? ነገ ተመለሱ። ረቢ namaan hin jedhe yoo ati yaa Rabbii kee sitti deebi'e ወደ አንተ መመለስን ተመልሻለሁ፣ የጥፋቴን ሁሉ ወደ አላህ ሰጥቻለሁ፣ እጄን ለአንተ ሰጥቻለሁ ati ka Rabbiin jettu taate Rabbi rahmata ofiitiin sitti garagala። ሁላችንም kanan barbaanna mon barbaannu tamamma ustaanni dura jedha muuziqa matana wanni addunyaan irraan duute ani da'waa kiyya isaan naatu kana ja'a Rabbiiti maali fedha እኛ የሰው ልጅ እናውቃለን። ኤፍኤም lafa guute ilmi namaa ለምን jennaan ለድብርት ነው jedhe kun ammoo ለምንድን ነው jennaan ለጥናት ነው jedhe ጥናቲ jalaan ጥፋቲ Rabbiitu jira ጥፋቲ sitti bu'e dawa ስለ ጥናቱ ስታስብ ስለ ጥፋቱ ማሰብ ማቻል አለብህ። የትኛው akka ati hin beekne Rabbi si qabeet sammuun illee harka Rabbal Alamiinaati. Diishii sirra jiru kana hedhatte, decoderii as jiru hedhatte, remoteii harka Rabbal Alamiinaa jira። የ information ሰብሳቢ ዲሹ እዚህ ጋር ነው ያለው። Decoder እዚህ ጋር ነው። ከፍቶ የሚዘጋ ደግሞ ረህማን ነው። Abbaa barbaade Rabbi sammuullee itti banee badhisa. Ka barbaade Rabbi itti dhiphisa. Abbaa barbaade. Biloonii nama garii maal godhe Rabbi beeytani? ባልታወቀ መፍቻ አላህ ፈቶ ለቆ በየመንገዱ ሄዶ እብድ ተብሎ እያንዳንዱ ሰው namni marti irraa godhu። Biloonii isaa beekanii 12 ቁጥር 14 ቁጥር ነው አምጣ ሂድና ka warra ኤሌክትሪኪ warra በዳ ብረታ ብረት ጋር ሂድና 12 ቁጥሩ መፍቻ አምጣና ይሄ ሰውዬ አላህ እዚህ ጋር ነው የፈታው በደንብ አጥብቄ ወደ normal እንመልሳለን namni jedhe tokko hin jiru። Nama Rabbi sammuu isa hiike namni isa hidhu hin jiru። Nama Rabbi sammuu isa hidhallee namni isa hiiku hin jiru። Mee nu maraa warra diini deemu Rabbi nu haa taasisu። Mee yaa Rabbi nu taasisu, yaa Rabbi nu taasisu። Anammoonni guddaan ውጫችን ማሻ አላህ ነው። Duubni keenya bareeda። ሰው ጋር ስለቆምን አይደለም ለራሳችን እናስተካክል። We have to evaluate ourselves and correct ourselves። ራሳችን አይተን ገምግመን ራሳችን ለማመርመርና ወደ አላህ ለማመለስ ዝግጁ መሆን ማቻል አለብን። ሙዚቃ መተን amma biraa gallamu biraan gallu jettan mee maal jettan? Mee namni biraa gallattan harka ol baasaa። አላሁ አክበር። አንዳንድ ሰው እዚህ ጋር እያወጣ ነው argitanii tokko guyyaa wayii isheen haraama sigaaraan haraama jennaan ka sigaaraa jaalu tokko sheetichi maali tamboo maali jedhaa jira haraama jedhanii maal goona ari'adha sheetichi nu awwaaradaa jira asi gurra bira ol baasa። እናንተ yoo achi ገባው ammoo ሲጋራውን ቱን ቡን ሲያደርግ ተገኘ። አንተ ቅድም ሐራም ነው ሲባል ልጅ ስታወጣ አልነበረም ጀነ ወላሂ የዛን ጊዜ ራሱ እኔ ከዚህ አላሳለፍኩም ጀነ amma nama reetani። Sheeytichi amma balaa nutti fide. Amma namni keenya warri moobaayilii qabu enyaa itamaarnoo hayi yoo sheeka bira geennu raayyaan banna. Yoo kaan bira geennullee kaanuma banna. Maaliif jennaan hulettuun michaala jedhe ilmi namaa. Ba'addunyaa laa hulettuun tichilaalle. Guyyama qabaan rabbi si qabdee lamin ehenni sarraa yoo jedhee ka rabbi si gaafatu taate guyyama san maal deebiftati min indeet nu ichaalaal iyyaalki yaallu. Amma moobaayilii teenya rabbi nu beeka. Namni harka keenya rabbi kennina jettee yeroo addunyaan qaroomte rabbi achi deebitu anaasii waa mara keessa hin jirre ka birruu birreellee ka uqatu uqateellee ka qunjinnaa miniellee maal goone yoo rabbiin illee dhabne addunyaa osoo bareedumaanillee ka taatu taate rabbi itti guurataa jira. Warra qabeenyaallee ka addunyaan kaleessa gidduu san rabbi itti guurataa jira. Even after short period of time addunyaan gara islaamummaatiin jijjiiramuun shakkina ma jettan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. In America, in Canada, in Europe, Japan, addunyaa jirtu kanar the fastest growing religion in the world is Islam. Ti addunyaa marti brother. Allahu akbar. Allahu akbar. ይሄንን ራሱ የሆነ ወይ ከራራ ደምኔ ሰባክነ ከራራ ደሜ nama islaama Allah alle Allah ጌታ ነው ተቀበሉ nama jedhee fokkoru dhageettani sila namni islaamaa kun tokko waan naan jedhe እናንተ ትፈራላችሁ እንዴ naan jedhe ምኑ እኛ እኮ ጌታ qabnu san ይሄ አለ jennee karaarra deemaa jirra. Yoom islaamummaan haqa ta'uu kabeettanii በየመንገዱ እየወጣችሁ አላህ ጌታ ነው አላህ ጌታ ነው ብላችሁ ለምን አትፈክሩ jennaan salbaajaa miti jennaan islaamummaan ta karaarra olii gadi hin deemu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. እስልምና ሰልባጅ ናት እንዴ በየመንገዱ የምትዞር? ወላሂ አይደለችም። በፊትም አልተደረገም፣ አሁንም አይደረግም። Beekaa kanammoo warqii nama qalbii qabu itti seena sanuu kiisii ofii ilaalee ስንት ብር አለኝ? አሃ ሺ ነው። አዎ 1 ግራም 2 ግራም ይችልልኛል ሄደ ራሱን ተምኖ ነው ይሸጣል እንዴ ስንት ነው መጨረሻ ዋጋ እስቲ ቀንሱ namni jedhu jira warqii bira dhaqe. Islaamummaa warqii ka barbaade asii fudhatee asuma haratee deema. Laakiin but we never ever መቼም አልተሰራም፣ አሁንም አይሰራም። እስልምናን በየመንገዱ እያዞርን እንደ ሰልባጅ አንሸጥም። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። Islaamummaa akkanaa tana ajaa'iba. Guyyaa wayii waan naa jedhe tokko islaamummaa tana dubbate islaamummaan century ውን ስንቆጥር እስልምና ደግሞ እውነት ነው ብላችሁ ትናገራላችሁ እንዴ እናንተ ናን jedhe. አዎሳ jedhe islaamummaan illee dhugattanii dubbattanii jedhe. እኛ እኮ የእኛ ሃይማኖት እውነት እንደሆነ አውቀናል ናን jedhe. በምን አወቅኮ jedhe. ለምሳሌ 2003 ገብተናል። 2003 after the Christ, the birth of the Christ፣ ከኢየሱስ ልደት በኋላ 2003 ነው ክርስትና የተጀመረው ከዛ ነው jedhe። የእናንተ እስልምና ግን ነቢ ሙሐመድ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ከመጡት 1430 ምናምነኛ ነው። ስለዚህ መጀመሪያ የመጣ ይሄው መሆኑን አውቀ ስለዚህ እስልምና እውነት እንዳልሆነ akkanumattuun beektu naan jedhe. Waan jedheen dhageettanii atillee gaafii na gaafatte anillee gaafii si gaafadhaani. በሽታ ነው መድኃኒት ነው የሚቀድመው? በሽታ ነው መድኃኒት dursu? Dhibee moo qorichatu dursu? እንዳንተ አይነቱ በሽተኛ ባይመጣ ኑሮ ነቢ ሙሐመድ ማላክ ራሱ ምን ነበሩ። አላሁ አክበር። الرسول عليه الصلاة والسلام الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، we have not sent you except for the mercy of the world። ለዓለም እዝነት ቢሆን እንጂ አንተን አላህ ምን ብሎ አላህ እነሳቸውን የላከው? ነቢይ እኮ የመጡት በሽተኞችና በሽታ እንደበዛ ስላወቀ ነው። አላህ saniif rabbi gabbuuseet በፊት ጤነኞች ነበሩ፣ በመሃል በሽታ መጣ። ለዚህ በሽታ ለዓለም ሁሉ ፍቱን መድኃኒት ትሆን ዘንድ አንተ ልከናል qoricha addunyaa akka taatuuf jedhe rabbi nabi muhammadin rasuula alayhi salaatu wassalaam addunyaa kana irratti gannu erga jechuudha. Mee rabbiin ammallee islaamummaa tana nu kenne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mee alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa rabbi irra gannuudhaaf. Mee yaa rabbi irra gannuudhaaf. Isaanillee dubbatuu barbaadanii ana afaanuma lama qofa jedhe isinirraa dhaaba. Wanni guddaan jiru maali beektanii? What we have to be in our mind, Islam, the universal subset which includes all aspects. That is the means of civilization, way of achieving to the way to paradise. የጀነት መንገድ መግቢያ የሆነችዋ እስልምና፣ በአዱንያ ላይም የፈለግነው ስኬት የምንደርስበት እስልምና፣ በአኺራውም የምንፈልገውን ጀነት የምናገኝበት እስልምና። አዱንያ tanarra waan nuun jedhe namni gadi አንተ የመንግስት ሰራተኛ ነው ምንም አትልም እስልምና tana qarqaarte jedhan። እስልምና natu qarqaara? እንደኔ አይነቱ ተራ ሰው አይደለም። Islaamummaa bar إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون። Nutu buusallee nutu tissalle ቁርአን እስላሙማ ለረቢ tutis። እኛ እስልምናን ለማጠበቅ አይደለም ወደዚች field ክለብ የገባ ነው። እስላሙማ ረቢ eegesan keessa galleeti rabbi akka nu tissuuf malee. It is not for the protection of Islam, but to protect ourselves from the hellfires. በአዱንያም በአኪራም አላህ ከፍ እንዲያደርገን akka addunyaa fi akiratti illee salphinna jalaa Rabbi nu baasuuf kilabii kana seenne malee islaamummaan abbaa qabdi, quraanni abbaa qaba. Wanni ammallee nuti sunu tokko hin jiru. Islaamummaa ammallee namni tuquu barbaade namni irraa deebisullee Rabbi jechuudha. Nuti as seennaan islaamummaa tana waa gootan jedha. Islaamummaa waa nu goote caalaa, wallahi billahi. Even though I am educated person, even though I am in the teaching school, high school, osoma preparatory irrallee jiru, osoma barsiisaallee ta'e, sadarkaa digirii illee qabu, adda digiriinii miti ka isin afoo dhaabadheen, kalimaa xiqqoollee taatu islaamummaa Rabbi naa kenne tanaan isin afoo dhaabadhe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanni barbaannu islaamummaan abbaan dhabdu nuraasa dhabne hafnee abbaa dhabnaaf malee. Kanaaf nu maal jenneen beekte? Our objective is to propagate the true religion for the world, the peace for the world in general. Kaayoon keenya yoo Rabbi nu barsiise, birriin teennallee, qabeenyi teennallee, beekumsi teennallee Rabbiif oolchine akka Rabbi addunyaa fi akiratti illee ol nu fuudhu barbaanne. Hin barbaanne, hin barbaanne? Kilabii kanas seennamee barataan jettan harka ol baasame. Allahu akbar, Allahu akbar. የዚህ field አባል ማለት ነው። አባልነት የሚመዘገበው ከራስ ነው የሚጀምረው። Ofirraa jalqabna, abbaa keenyarraa jalqabna. ነፍስያችን አስተካክለን ነው ዓለምን የምናስተካክለው። በተበላሸ ሞተር የተበላሸ ሞተር አንጎትትም። Ammoo takka beeka, በራሱ የተበላሸው መኪና መኪና dhoqqee keessa jiru harkisuu danda'a? Ka ofii motora hin qabne ani ofii kaawwan kiyya የሆነ መኪና እዛ ጋ ጭቃ ውስጥ ገብተዋል, isa san harkisuuf jedha. Ofii asittu maal jedha? Ofiiyyuu fayyaa hin qabu. Akkam godhee yookaan harkisa? የሌላውን መኪና ለማጎተት ራሱ የተጎተተ መሆን መቻል አለበት። Duraani ufii toluu qaba. Yoo nuti Rabbiin tolleet hin jenne, addunyaa fi akiratti illee wallahi billahi የፈለግነውን ሁሉ እናገኛለን። የፈለግነውን ሁሉ። አጠ Rabbi erkattee ወደ አላህ ተመልሰህ እስልምናን ይዘህ ቀጥ ለጥ የምትል ከሆነ፣ yoo ammoo yoo mashaayika bira geenyu, እነዛ የዲን አባቶች ጋር ስንደርስ ማሻአላህ አላሁ አክበር እያል yoo achi gara galle ችግር የለም, ሙዚቃ illee hin danda'a bar, muuziqaa moo daansii alaatanallee hin danda'a jedhan, xaa yoo ka gootu taate, guyyuma tokko Rabbi xaa si godheetumaan adha makiinaa maal jedha beektaa? መኪና ሲጭን ምን ይላል ታውቃላችሁ? ግቡ ግቡ jedhee nama maraa ol seensisee ka'eet አሁን መኪና ስለሞላ ሌባና ሸኚዎች ወደ መሬት ይላል። አሁን መኪና ስለሞላ ሌባና ሸኚዎች ወደ መሬት ይላል አይደለም? አንድ መኪና nama Rabbiin islaamummaa tana faana tifuuzoo godhee ka'eet warra kaadhimama jannata የጀነት እነዛ ሙሽሮችን አላህ ወደ ጀነት ሲያስገባ ቲፉዞችን አላህ ምን ይላል? እናንተ የዲኑ ቲፉዞች ነበራችሁ፣ ከኔ ጋር ምንም የላችሁምና ወደ መሬት jedhan. Akka leebaaf shanyi ወደ መሬት Rabbi jedhu, islaamummaa keessaa nama hedduu Rabbi wal buuse እኔ እከሌ ትላንትና ይሰግድ ነበር ግን በመሃሉ አቋረጠ ይላል። ለምንድን ነው በመሃል ያቋረጠው? Rabbi islaamummaa tiyya keessa bahi jedhee isa baasa. Akkasi bar አላህ ከዲኔ ውጣ ብሎ አስወጥቶት ነው። Nu maraa mee diin keessa Rabbi nun baasin, yaa Rabbi nun baasin. ወራጂ miti ቋሚ yaa Rabbi nu taasisa, yaa Rabbi nu taasisa. Asirratti waa takka lama isin jedhe, inshallah isaanis hin deebisa. Maal jedhe beeytani? Yeroo duraanii መጀመሪያ እኔ የዳዕዋ ዓላማ ምን ነበረኝ? ሰው እንደዚህ ቁጭ ብሎ ለአዱንያ የሚሰራውን ሰው አየሁት። Isarratti nashiida wayii baase, usaata keessan illee naa dhageettani. Barsiisaa kanniin waame, namni martinuu ለነጋዴ ለንግድ የሚሯሯጥም አየሩ፣ ለትምህርት የሚሯሯጥን አለኑ ከዲኒ kan socho'u dhabe. Addunyaa qofaaf fiigullee hedduma qabnaa, hedduma qabnaa. Ka barumsumaaf cinqamus hedduma qabna, ka daldalumaaf fiigullee hedduma qabna, kan islaamummaa tuffatus hedduma qabna. Wanni sheekonni jette sanuu dhugaa seetanii haa yeroo itti ilaallame, yeroo itti ilaalla isti gizee innaa dhibbataalleen usuma Rabbi jedhu dhugaan qara haa qabaate, ruhii isaatiif qaama isaa Rabbi nama hedduu adda baasa. Min ilaal ሰውየው mee dura dhiis shee ebalu hagana asitti haraama jedhe malee, shee ebaluun tokko garasii halaala jedhe, ani waa dhagayeeraa gurraa qaba, cadhate hin muddamin marallee achi hin bayin, cadhiisumaan dhageeffadhu usuma jedhuun ruhii isaatiif qaama isaa Rabbi adda isa baasa. Nama diinii kana tuffatu jira bara እስልምናን ሽጠው እንጀራ ለማግኘት የሚያስብ እኮ አለ። ትላንትና የመንግስት ሰራተኛ ሳይሆን ያ ረቢ እኔ ለአንተው ነኝ፣ ያንተ ባሪያ ነኝ ያ ጌታዬ ብሎ ወደ አላህ ሲመለስ የነበረው ቀኒ ካን ሽሮን ሀርከ ጌናን ታዲያ እኔ ይህንን የመንግስት ሰራተኛ ሆኜ ወደ መስጊድ ሊመላለስ ነው፣ busy ነኝ፣ እባክህ አንተ ያሰግንም እንደ busy ነኝ jedha። ይሄ busy ta'e namni kaayoon addunyaa fi akiraa isa cinqiti. Kun busy maali? Easy dha, ቀላል ነው እንጂ busy አይደለም። ውሸቱን ነው፣ kijiba። Nama amma kaawoo maal jedha beektani? የሰው ልጅ ከሌሎች እንስሳት የሚለየው jedhan ማሰብ በማቻሉ ነው jette addunyaan. Ilma namaa haywaana biraatiin kan adda isa taasisu yaaduu isaati. Yaaduu kanatu maali? What is the definition of thinking? ማሰብ ብሎ ማለት ምን ማለት ነው? ዋዬ ዳቦ ዋዬ ቡዴና ስለ ዳቦና ስለ እንጀራ ማሰብ የሚባል ከሆነ እያንዳንዱ ከብት ስለ ሳር ያስባል። Iyyaadu warii waa'ee margaa ganama fardi yookaan inni himsu harreen illee ammallee wannan jettu wariin illee madhatu ማ የሳር ሰዓት ደርሷልና ሳሬን ሊጋጥ ልቀቁኝ jedha goriin illee. Yaaduun kanaa miti. Yaade namni waa sadi yaade. ለምን እኔ ከየት መጣሁ? Eessaa dhufe? Maaliif dhufe? Eessa deemuu hedda? ፈልየንዙር ልኢንሳኑ ሚማ ኹልቅ አላህ ያለውን የአላህ ተአምር የአላህን ችሎታ አስተንስኖ ከየት መጣው eessaadhaa rabbi na uume anaa bareedaa as dhaabatu kan abbaa digirii, abbaa silxaanaa, abbaa qabeenya, abbaa suuqaa, abbaa maali nama dha qabeenya yoo birrii ustaazni dura kennaa jedhu akkami kenna namni beeytani ka birrii 100 qabu illee ol hin baasu. Sheetichi amma nutti qaaqe maqaa nu balleessa. Abbaa 100 karaa irraa zoor balante baala 100 kaman zoor baleedha hin beekamre afaanii wal beekani bara baala 50 anteem zoor baleedha alantee baala 10 zoor bale baala 1 bir meeshaa kota hodha kadura jettan sana hodha hodha jedhan birrii takkatti itti kenna. Maaliif ennaan gatii birrii beeka namni martinu, gatii jannata ammoo nama rabbi isa beesse malee namni gadiin hin beeku. Dhiiroon gatii jannataa beektu maali beeytani? Sangaa na gaafatanii sangaan illee tama rabbiiti, qabeenya na gaafatanii 500 illee kama rabbiiti. Birrii kiisii kana kaannee odoo kiisii sanatti hin taffisin eebadee birrii tiyya mee laal dur ahaa ataa gara na jirti jedhee osoo kiisii matanaa socho'ee kiisii tanan gahin jidduu namaanii onneen isaa sadhooti addunyaa irratti. እስላሙማ nu galuu dide malee wallahi billah ስለ እስልምና አልገባንም እንጂ ስለ አዱንያ ተጨናንቀን የምንሆነው ነገር አትናል። Akkanuma akkanami akkana cinqamne bar sanbira tara ሰው ብር እንዴት ነው የሚያስቀምጠውም? Abboonni keenya akkami keetti ከላይ ሱሪ አለ፣ ቀጣይ ቢጃማ አለ፣ ከስር ምንድን ነው ያለው? ፓንቲ። Eessa ka'ee biraa deema namni beektanii fidee surree bira gad dabarsee, bijaama bira gad dabarsee, ፓንቲ achitti awwaalee biraa deema. Wallaahi billahi ka addunyaa wuddeeta osoo toltee nafa keenya kana ka biinxunu taate sila achi biinxinee keenya. Hawwanni teennoo akkami keetti yoonee ምንድን ነው qaraacitii jedhan asin morma godhattee maal jechuu beekta? Otoo ani jiru ati hin badini an morma tee haa as keessa naasaa jechuu bara akkanatti kaasaa jirra addunyaa. Islaamummaa hoo እስልምናን ግን ምን ያህል ነው የምንጠብቀው? Namni moobaayilii qabu miskiin akka kiyyaallee haga Addis Ababa gahutti yeroo 100 utuwaat. Ebadee moobaayil maal taatan ay ትንሽ እንደዚሁ ያደርገኛል። ውሸቱን እኮ ነው። Birritu akkana isa godha. Nama birriin hagana qalbii addaan nu diittee waa'een islaamummaa tana ammoo gubbaa gubbaa irra nu jirti. Mee nu maraayyuu rabbi nu haa galchu. Lamin noo amin yaa rabbi nu galchu. Yaa rabbi nu galchu. Maaliree jennaan ani guyyaan da'awaatti seene kanarra maal jedheet? Addunyaa qofaaf fiigullee hedduma qabnaa, hedduma qabnaa. Kabarumsumaaf fiigullee hedduma qabnaa. Kan islaamummaa tuffatus hedduma qabnaa. Kan islaamummaa dubbatus lamaa dhabna. Kabira alaan barbaannu nuun dubbannaa. Waan adda ittiin dagamne ammaa dagannaa. Ganda firaashaaf tiraasaa biyyatti gallaat. ምንም ነገር ሊያረሳሳን ይችላል። ከበሩምሲ ሲደገለ፣ ከቆኒ ሲደገለ፣ ከጅሩ ሲደገለ፣ ከቀሻፍ ቀሽቲ ሲደገለ፣ ከፍሬንዲ ፍሬኒ ሲደገለ ጉያ ቀብሪ ሴንቴት አማ ደገተ hin daganne man dagan dhiiroo hedduutu ብዙ ጓደኞቻችን ነበሩ ከአዳ kaayoo keenya kana barbaadan ka dagatee qabrii keessa ciisaa jiru. መዝናኛ ብሎ አይሄድ bashannana jedheen deemu muuziqaa dheen dhageeffatu ደብሮኛል ብሎ ከአንድ ቤት ወጥቶ ሌላ ቦታ አይገባም። Harka rabbal aalamiinaatti deebi'e. Nulli amma harka rabbiititti deebina dhageettani. Warra hojjetaa mootummaatiin maal jedhee yeroo duraanii dawaatti godhee na didan. Ana achi amma jedhas waamee kottaa dheen guyyaa tokko liqqabee likki dawaa darrakkullachu jaraa maa jedhe yaa rabbi jedheen islaamummaa sanarratti dubbisee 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 jennaan kottaa diin rabbi tuffannu hundaa namanne qabanna akkuma jiru mundhanne gaaf tokko duune dhokanna yoo mara suufan uffannu gaaf tokko biyyee uffanna guyyama biyyee uffannu sinqi akiraa tolfanna. Yaa rabbi mootii shaaramne dureessa qoode fitanne taqwaa kee qalbii nu kaayi ka yoomuu nurraa hidhanne. Yaa rabbi nu kenn, mee rabbi nu kenn, yaa rabbi nu kenn, yaa rabbi nu kenn. Wanni guddaan maali beeytani? Islaamni uf yaadata atillee uf yaadannu maali uumame jedhi yoo mara uf gaafadhu abada sirraan teettu qabrii bu'a yaadadhu qabrii garaan dukkana ifaatti qopheeffadhu firaashnillee hin jiru firaashallee tolfadhu jahannamsi hin nyaatini jannataaf carraaqadhu. Mee nu maraa rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi nu taasisa, yaa rabbi nu taasisa. Dhageessanillee samtenaalim tamallisanaalim mattenaalim mee rabbi duubatti nu deebisin. Wanni takkatti ammoo rabbii kee kadhadhu beektani shuumee nama shaara ol fuudhee gan nama deebisa mul'isee nama dhoksa kennee nama irraa fudhata rabbal aalamiin sattoo ይቀበላል ሹሞ ይሽራል። Maa shumtallee namni isaan jedhu hin jiru, maa shaartallee namni isaan jedhu hin jiru. Yaa rabbi shumte, yaa rabbi nu shaarin kun nu fuute, yaa rabbi kan nu deebisin. Islaamni duruu beekate akka waan guyyaa dhagahe hin du'aani behe kanamu yoom du'a wallaahle male namu warraa hin oolu guyyama tun geenne male husnal kaatimaa nu tolchi guyyaa gaafa deemsi gahe. Guyyaa firrillee nu jibbee fuudhee qabritti nu ba'e. Guyyaa abbaallee nu jibbee fuudhee qabritti nu ba'e. Guyyaa ollaallee nu jibbee fuudhee qabritti nu ba'e. Guyyaa firaashaaf tiraasni uffannis biyyee nu ta'e. Guyyaa firaashaaf tiraasni uffannis biyyee nu ta'e. Namni hanga fedhe rakkatee hiyyoomatee biyyee irra ciise hin jiru. Namni biyyee uffate hin jiru. Namni biyyeen girgiddaa isaa taate hin jiru. Namni biyyeen koornisii isaa taate hin jiru. Bareedaadha bareedumaan beekan kan ammaa biyyatti galee firaashinillee tiraasnillee girgiddaanillee koorniisnillee wanti martinuu biyyee jijjiiramtu jira. Warra hojii gaarii hojjetee rabbi wal gahu rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi nu taasisi. Yaa rabbi nu taasisi. Husna alkaatimaa yaa rabbi nu tolchi. Wanni guddaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Kullu muyassarun limaa khuliqa lah. ለሁሉም ሰው የሚገራለት ነገር አለ። እነዛ የጀነት እጮኞች የጀነቱ ነገር አይከብዳቸውም jedhe። Anam wanni nafsiyaat የሶዳዱፍ adeemsi kee akkaahede simmeete siraa'ee የሚበላሽ ከሆነ ሳቢቀቱን አበደ ረቢ ከን kee irratti shakkuu qabda gara rabbii keetii deebi'uu qabda ወደ አላህ መመለስ ማቻል አለብህ። Nama garii muuziqatu itti mi'aa, nama garii da'watu itti mi'aa, nama garii teessuma itti mi'aa, nama garii qaaqatu itti mi'aa, nama garii nyaata dhuddoo itti mi'aa. Nama amma waa takka hin beekne ani wanni martinuu maxaxxii wanni ta'e martinuu na taa'e maaliin laslaasaan illee biiraan illee maal isa godhe rabbi የማይዝግ የማያንጠባጥብ የውሃ ማከማቻ ሮቶ akka addunyaan jette sanitti የኢሂድ የውሃ ማከማቻ ሮቶ rabbi godhee isa kaa'e. Nama garii hoo bareeda dargaggeessa ati kaayoo hedduu isa eeggatu ka rabbillee jannataaf kallattii kanarra isa eeggatu inni kun gabbee intalumaan balaala kaameraamaanii ekeliitee maal naatu qoonjoo naatu አይደለችም jedha maaltu kana isa maddabe. Nama maraa bara middibii gara garaa qaba. Garii suusii qaaqaa qaba. Garii suusii kuttee namaa qaba. Garii suusii kijibaa qaba. Garii suusii muuziqaa qaba. Garii suusii da'wa rabbal aalamiina sanaa qaba. Meen maraa gara sin rabbi nu hadakkaas. ሱሳችን የቱ ቢሆን ነው የምንመርጠው? የአላህ ሱስ፣ የዳዕዋ ሱስ። ሲነሳም ሲሄድም ሲተኛም ሲገለባበጥም የአላህ ጀነቱን አላህ ሰጥቶኝ መጨረሻዬን አላህ አሳምሮኝ የጀነቱ እጮኛ አላህ ያድርገኝ ይሆን ስለ አክር መኪ ረቢ አተም ነጎዳ አጠ ነማ ወጅን ጅራ ዱባዴ ቦሩ ረቢ ነሰልጲሲና ሶዳቱ ቀምና ሜኑ መራ ረቢ ኑ ሀተቹ ያ ረቢ ኑ ተች ያ ረቢ ኑ ተች teessumti tun ta'ammoo rasuulli alayhi salaatu wassalaam إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون على الذكر ملائكة ربي الله ملائكة አሉ ይሄንን የሚፈልጉት። ከዛም በኋላ ይሄዱና ሐዲስ ንደራ ሄዶ ሄዶ መጨረሻ ላይ የጀነቱ ሰዎች አላህ ደግሞ መላኢካዎች ኢሰከነ ላለኒ ወደ አላህ ይመለሳሉ፣ ሪፖርት ያደርጋሉ። ከየት ነው የምትመጡት? አላህ እያወቀ ከዚህ ቦታ ነው የምንመጣ። ባሮች አንተን ሲዘክሩ ከዚህ ከሀልቃ ቦታ እዶ ከናራ ዱፍኔ ወዲ jedhanii ምንድን ነው የሚሉት? Faaruu kan kee dubbatan si galateeffatan guddina kan kee dubbatan ያንተን ትልቅነት ነው የሚያወሱ አንተን ነው የሚያጣራሩት ከና መጥፎ ነገር jedhanii eega himanii ምንድን ነው የሚፈልጉ? ጀነትን ከምን ነው ነጃ ማውጣት የሚፈልጉ? Maalirraa መንገፍመተ ያ መላኢካቲ ጀሀነሚ ተይራ ያ ረብ ዋ አርጋኒ አይተዋል እንዲ አላዩም ቢያዩስ ከዚህ በላይ ነበር። ማሬ ኡመተ ሰኒኒ isaanii maal jedhan malaayika ofiiti rabbi isaanii araarame isaanii araarame isin ragaa naa ta'a jedhan. قال ملك من الملائكة فلان ليس منهم إنما جاء لحاجة እከሌ የሚባል ሰውዬ እንዳጋጣሚ መጥቶ ነው የተቀመጠው ወይም አስቦበት አልመጣም ከባጀቱ ውጪ እናርጎ እንደ አላህ ያ ረቢ ኪያ isa san keessa hambinu jedhaniin humul julasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuum ta'an isaanillee hin hongahini ከነሱ ጋር የተቀማመጠም አንዱም በክስረት አይነሳ ሁላችሁንም ምራችኋለሁ የሚፈልጉትን ጀነት ሰጥቻችኋለሁ ከሚፈልጉት ጀሀነም ነጃ አውጥቻለሁና እናንተ ምስረጃዬ ሁኑ ለእናንተ jedheen rabbi isaanii dubbata meenu maraa qoota san keessa rabbi nu haa oolchu. ያ ረቢ nu oolchi ያ ረቢ nu oolchi ያ ረቢ nu oolchi ያ ረቢ nu oolchi teessuma as teenne tana ያ ረቢ nu tolchi. Macarrashaarra wanni nu ani isin dhaamu akkuma dura isin hin jedhe ጎማችን የተበላሸ ሰዎች tollee akka rabbiin tollu kaaliqa ofii nu uume nu bareecha duuba kenna namni gubbamaa wal beekaa situ beeka keessa kenna namu oomishamaa of se'aa jiraatee dachii irra deemnaan namu bareedaa of se'aa uffatee dachii irra deemnaan waa nama sodaa hin dhufne si sodaa dhufne as teenna nu himnee fixuun dandeenyu atin beekta yaada kenna tokkollee nurraan hambisiin waan yaada muraada kenna yaa rabbi maraa walitti nu qabi. Osoo rakkoo lafaa kaase አንዱ ችግሩን ለማዘርዘር ቢነሳ እኔ uffata hin qabu maal hin qabu የሻይም የለኝም የቤት ኪራይም ጨርሻለሁ uffatallee jaakkeettiin takkallee dabtarrillee namni martinuu zirziriin isaa hin dhumatu abbaa zirziriin hin dhumannetti ol gachine zirziruu meemmaalqo rabbii keessa kennu nu beeku himanne abboo rakkoo teenne mara rabbi nu haa baasu. yaa rabbi nu baas yaa rabbi nu baas yaa rabbi nu baas addunyaa fi akiratti illee rabbi nu fuudhe addunyaa fi akiratti illee rabbi nu fuudhe jiraadhee keedii keessa walitti deebinu fazaakal amru. Yoo achi asitti ammoo wanni isin beekuu qabdan maali beeytan? የሰው ልጅ ስራውን እየሰራ waa takka isin jedha. Afaan keessan biratti agartee namni asii fuudhee mee agartee du'aayii uummataallee nullee godhaa jedha mee tana akirratti du'aayii. Yaada muraada isaanii Rabbi nu haa guutu.